Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa mawalah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oboleyaan kiya khanfa gofi diho jirtan hundi khaysanu. Samitti harkol kaba, rabbi khaysanitti harkol kaba. Motumman, akkamali hammeysi jirai topea khaysatti, nanna uhunda khaysatti, saamin saafi. Reebin saafi ajjecha itti fuufee jira garaa jabeenyaan gocha sukkanneessaan akka malee itti fuufee jira kanaafuu nutti ulfaatu rabbittiin ulfaatu wanni guddaan lubbuu tiyyaaf isiniif dhaamu aniis isiniis gara rabbii haa deebinu anaafi atiis waan kadhaa teenya jidduu gartee danqaraa seeneessan danqaraa san haa kaasnu gartee خاتين يوان غرتي دهو ربي سبحانه وتعالى بردك ابو دويسن ولي قالامي برخ انتوني واحد دولار راتي فافتي بيخي يوري بانيا تشجراني ركو دا بيخي يونا مزل ما جراني سركو دا بيخي يو فرا خينياس غرتي زل ما جراني سركو دا نتو مانو يو ول سما جراني سركو ها زين الرافغاچو قمنا دغي فدو توبتو كم نغرى ربي ديبو كونو بلينس بلينس لاما لميتو وبليان خو وبليان خي خندلوتا غرى ربي هديبن ركونا كانت يوني نو قيما دي مجرتوف وهي توجرا دنقرانو تي في ربي جدو تا اي غرتي دواي تي ني خرتي قبا جروسن خرا خاصن موتوم مان دواتوم مان غيو مران حميني سا جاباتا دي منجرا بارلاما غوباتا اي نمني اكمي بي يبول تشوتوكو warana saati fi police saati deema asama deema kafe tan goda horisa na kafe tan goda jangarte ainan ni bar cha yo jen wa mi qaballe sayachu amma anta odu qabata ma khani si qabon gefadu akka odu tille du bisu si fi mu khiyamiti haga stakka motum ma khun warani saati fi police ni saati len haga garte qarshi soddam nama qarshii soddom kisha seenanii fuudhan mana namaa seenanii qarshii shantam dirreedhawatana keessatti qarshii shantam mana namaa seenanii fuudhan jechuu mana namaa cabsanii seenanii nyaata irraa fudhatan nyaata dirqiidhaan jechuu waan distii keessa jiru alawaadaa seenanii takka lammaffaa telefoona mobaayila yoo harka namatti argan hin dhiisan ni fudhatan sadii dhaggeeffadhu dukkaana namaa yoo seenan daabboo mikkaan hidhamtee jirtuu fi ta mikkaan hidhamin daabboo daabboo dukkaana namaa seenanii daabboo buskuta waan dhugan juuzaa faantaa kookaa kana hunda walitti aragatanii deeman waraanni Itoophiyaa jechuu makkalaakiyaa fi poolisiin illeen namni naggaadeen tokko gabbehe dalagachuu dadhabee jira namni tokko yoo gabbeetuma aafateetuma dukkaana saa banate dhufanii saaman amma guyyaa kaleessaa kana magaalaa dirreedhawaa keessatti moola taayiwaan jaamu keessa dhaqanii sakatta'anii achii nama guuraa oolan nama tumaa oolan maallaqa gartee warroota daddaloota gartee qabeenya qaban akka jirutti saamaa oolan san bira dabranii mana jireenya namaa dhaqanii siifni ma dhaggeeffadhu karaa guggubaa masgiib bilaal kana dhaqanii mana namaa seenanii قل في خزنه في الدم لا يجانين قل في خزنه دمنان ماكينه ورانا قدا جبي في دتني جبي نما خيسچو وني خنا خزنه مالك قبو خزنه مالك قبو نمني بانكيس امنو ددبي منتي مالك غلفته موتو ما هون چبو تجرا بانكيس امنتي راربي جرا خزنه لما قدا ماكينه قدا ان فئتني دي منجهچو قبيني نما yoo mana namaa dhaqan dubartiin dhiisan dubartiin hireeban ni gudeedan qabeenyaa namni baankiillee amanuu dadhabee manatti galfate khaznaa fuudhanii qulfii yoo dhaban makiinaa guddarra kaayatanii deemanin jechuu guyyaa kaleessa dirreedhawaa kanatti oolan finfinnee kanatti oolan kombalcha kanatti jiraniin dadar kanatti jiraniin mi'eessoo fi mi'eessaallee kana jiraniin ummata keenya mootummaan dirree beetuma maafiyaa gartee asli mujrima gartee shayxaana rabbi subhaanahu wa ta'aala abaareessan ta'e jechuu kana nagaddiisisu ummanni keenya basaasa taanii mana abbootii qabeenyaa fi daldaltoota keenyaa kan waraanni hin beekne mana manatti
mana manatti warra qabeenya qabu mana manatti itti geessaa jiran jechuu kanaafu ummata keenya namas na hin amanina keenya jettanis nama hundan amanina qabeenya keessan haqabdanis namatti hin himna qabeenya keessan fuudhaati awwaala dachitti awwaala bakka mootummaan hin agarree fi ijji namaan agarreetti awwaala haga bilisoomnutti kanaan isin dhaam rabbiin subhaanahu wa ta'ala mootummaa kana cabsee bakka buutee isaa rabbii subhaanahu wa ta'ala rabbii dhabame isaa godhu rabbiin fir'auna bishaaniin cabse aboo rabbiin ni danda'aati biyya teenya affaar sanirraa rabbiin galaanaa fi bishaan sanirraa kaase rabbiin mootummaa kanatti gartee bishaan sanii fi ibidda rabbiin dachii fi samiidha rabbitti haa gallakkisu rabbi khaliqu samaawaati wal ardi ni danda'aati haganuu waan isinii qaba rabbi kadhadha bakka jirtan guyyaan boru jummaadha rabbi kadhachaa bulaa idanu tokkoon guyyaan boru khamisa soomanaa boru rabbi kadhadha itti akka malee dubbiin hammaattee jirti waraana dila gartee shuumanii dheengadda gartee angootti dabalan haa nu fixaniif nutti ergaa jiran bilsigannaa minnesotaa jirtus hojii teessan dhageenya jirra hoteela hiltanitti akka walgee qabdanis dhagayaa jirra qerroo bakka jirtu dammaqi kuwa qabaadhu waan deemaa jiru nageenya jiraadhu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh